jedhani gaafa san gaafiin kun ka'uu malte. Amma erga bulchanii irra bulanii irra turanii gaafiin kun yoo dhufte deebiin hin barbaachisu. Gaafiin bulteerti. Tun dubbii bulte ofitti hin kaasnu. Inni akkasii ka mootummaa tokko bara wal fixachiisa. Mootummaa tokko namni tokko mootummaa ofii beekuudhaaf awwala dhugaadha. Namni mootii eega ofiin jedhe barumsa baay'ee tigilii baay'ee keessa bahee aarsaa guddaa godhee barcumaa sadarkaa kanarra taa'ee nuti nama barcumaa wal jalaallee buusuu miti dhugaadha. Gaafuma dhageenne labsii dhageenne mootummaan kun ammoo tiniin gaafiin biyya keessaa tokko ka'uun jira. Mootummaa tana maaliin argatanii jechuun nu qabataa jennaan namoonni gara keessaatiin yaada nutti dhiyeessanii jennaan har'a kiingummaa isaanii san baruu barbaannee isaan gaafannee akkuma san ammoo tiniin namoonni wataaddara isaallee arginee jirraa. Warra wataaddara isaa lakkoofsa tokkoffaa lammaffaarratti warri jiranii akkasuma ammoo tiniin haa ta'u darajaa kana wanni gaaniin barumsa guddaadha jedhanii nu deebisanii jiranii. Sheekiyyaa hayaan mootummaa tana ammoo wanni ani isaan gaafachuu barbaade gaafiin lammeessoodha. Sheek Kamaal mootummaan awwalan mootummaa eega jettan biyya kan bulchaa jirtan ammaaf? Awwalumaa barisini dubbima fixattaniif malee ulaagichaa fi waan dubbannuu fi waan goonuu ajandaadhaan tartiiban garee beekumsaanii tarsiimawwan masakamnuuf ajandaa kennan ala baatanii kabajuma isinii qabnuu fi isinitti dhiifne malee isin amma ajandaa kennan ala baatanii haasaa jirtanii obsaan isineen. Ajandaan kennan yeroo asitti argamtan kana kiingummaan udda labsamtee turtee jirti. Kiingummaa kana fudhattanii yoo fudhanne jettan nuti kiingummaa kee fudhanne mee hojiin kee of duraaf maali? Maal irratti kiingummaa kana nu fudhachiifte? Yoo mormita waan yeroo gubuun barbaada. Wala mootii tokko beekuudhaaf biyya inni bulchu beekuu qabnaa. Eega biyya inni bulche beeyne achirraan itti tarraa fuulduraaf kaayoon keessan maali jenne saniif gaafii lammaffaa isinii dhiyeessee amma biyya kan bulchaa jirtanii. Isin biyyi teessareessa Sheekaa Roobee? Nuti saba Oromoo keessaa baanee ilma Oromooti. Abu Yaya talkan buina. Abu Yaya di sampur di sini dah. Info di sini dah. Sheikh Kamal Roba. Abu Kato. Kingi Kamal. Kingi kabaya jama. Inka bajama. Kingi Kamal Roba. Bajama. Mirgi sari le kabaja mundir kama. Sheikh Robe. Aye. Amma nam tokko beeytani seeruma kamittuu yoo ka paarlamaan tokko aangoo yuu kenneefi gaafa jedhu aangoo san jedhee gaheen barumsa isaa akkana dandeettiin isaa akkana maaliin isaa akkana guyyaa wal barumsaa fi guyyaan isa baruuf dandeettii isaa baruu sagantaa of danda'e guyyaa biraati. Amma fisi wanni gootani kiingummaa kana kennaa fi minum chigirelle. Kenna nuti kiingummaa nu labsanne jaaladhaa fudhadhaa jechuun nu mootummaa nama tokko mootummaa namni kenna bakka jiru haa guddatu barumsaanillee haa dagaagu bira dhaabannaa wal bira dhaabannaa tokko taanaan amilee kenna. Laakiin mootummaa tana biyya bulchan osoo xiqqoo irraa nu himanii isaanummaan itti gammannee fuulduraafillee maali yaaddan jechuun ni gaafannaa biyya kan bulchan amma. Gaafii kanaan hin deebisaaf. Gaafii kana deebiin kun gaafata. Bara isin maaltu isin cinqe abbaan gaafatamu. Isin waama isin cinqe wallaalee. Kunniin miseensa bar.
miseensa ta'e ajaji abbaan olaanaarra jiran. ajajatu baay'ee yookaan nu teessisa yookaan immoo olaana keessa nu ajaja. Dhagaa seera bulchiinsa keenyatti irratti gaafii nugusa kiingii gaafatamteef miseensa fi hooggantoonni sadarkaa jiranii ibsa bal'aa irratti kennuu danda'an. Kiingii mata'eef gaafii isin gaafattan yoo isin badoo keessaa fiddanii dhuftan yookaan gaafii kanarratti ani deebii kennuun barbaadu yoo jedhe mirga qaba. Kiingii hin madaaltu miseensa irratti dubbachuu danda'a. Gaafii darii yookaan dirqama taate gaafii yoo taate ibsa irratti Sheega, mitikil isaati, mitikil kiingiidha. Nama fakkeenyaaf. Amma fakkeenyaaf yoo gaafiif deebii godhanii tarsiimoo fi ulaagaalee gaafiif deebiin kun itti gaafatamutu jira. Fakkeenyaaf duraan dursoo yoo gaafii mootummaa yookiin bulchaa naannoo tokkoo gaafachuu barbaadanii iddoo ejjetanitu jira. Gaafiin kun qajeela achiin gahu dura sakuriiti jira, abukaatotu jira, itti gaafatama jira, ajajamatu jira. Sadarkaa kana dabreeti gaafiin kun achi dhaqqaba. Yoo namni asii dura isinii deebisu jiraate deebiin kun asuma isinii deebi'a. Qajeela kiingii biran dhaq. Ayyeen dhageen. Ayyee keessa abukaatoon isaanii as jiranii. Ajajaan dhibbaa wattaadara isaanii as jira. Waa'ee lolaa fi ilaalchiinsa waa'ee loltootaa fi qophiin dinagdee siyaasa jajjabina King Sheekh Kamaal yoo gaafattan ani isinii deebisa. Waa'ee bulchiinsa isaa fi akkami akka bakka kana gahan yoo gaafattan kunoo abukaatoon as jira. Yoo nu lamaan bira dabarte King Kamaal biran dhatti. Ayyee King Kamaal waraanni kee waa hedduu haasaa jiranii nu bira yoo tarte achi dhaqqabdi ja'aa jiranii miseensi isaaniillee nu deebise homaa nuti weel rakkoon qabu ammaa fi King Kamaal biyya kam bulchan biyya kamirra jiran beekuu barbaannaa biyya kamirra jiran. Miseensa fi miseensa dhalallee ta'anii fi ibsi kenninu maaltu jira. Gaafiin kiingin gaafatamu gaafiin maan dhiyaatu ammuma gaafatamee mana nugusaati kun nugusa waliin dubbataa jirtanii ammuma deebisiin hin jirtu. Gaafiin ni barraayaa ni qabama. Qoratame gaafiin kun ka deebiin irratti kennamu laa kuni daageefi nugusan ginne yoo jenne ni jannabna dhiifne bira darra. Yookaan immoo gaafiin tun ta hawaasa fi uummata bu'aa qabeetti yoo jenne cuunfinee irratti mari'anee dubbii ijoo dubbatan kiingi akkanumaani akkuma gaafii Arabdoota yaani xiyyeeffattootaan dubbatu jechuun kiingi sadarkaa kiingi tuquu keessa nama isin ulaagaa seeraa cabsitanii jirtan dhugaa dubbachuuf ootaati. Dhugaa dubbachuuf ootaati. Gaafii barreessitoota qaba'anii. Barreessitoota qaba'anii ni galma. To'annoo jalaa oolchinu. To'annoo jalaa oolchinu. La ibsi an kennuu barbaade amma hordoftoota kennaaf isinilleef gaafiin gaafatame akkanumatti hin deebi'u ni barraaya irra mari'atama ibsi kennama gara kiingitiin gara miseensatiin miseensummaan waamuma akkanatti hin deebi'u. Ilaalcha hamaa of keessaa qabanii sheekaan roobe ilaalcha hamaa of keessaa qabanii isaan qulqullaa'uu fi sakatta'amuu qabanii ergama diinaa qabaachuun inni mala. Naasanii mana qorannoo King Kamaal waraana baay'ee qabnettanii miseensa hedduu jira namni nu jawaabu namni deebii kennu baay'ee jira nuyyuu ay jirra jedhanii ammaaf isin bishaan illee dhugaa gasanii ta'a Kingiidha nugusaa barcumaa keessanii irratti hin dubbatina warroonni isin jala jiran mee deebii gabaabaa King Kamaal biyya kan bulchaa jira yeroo ammaatti. Sheekaa roobe. Sheekaa roobe. Nagaa. Isin biyya kamii? Beekamaadha afaaniinuu haasayaa naman gaafatan sheekaa roobee jedhaa naman gaafatan. Isinillee King Kamaal afaaniinuu beekaa naman gaafatan. Kuni mustahiil biyya kan bulchaan mustahiil. Mustahiil. Akkam. Akkamiin maali? Akkamiin maalidhe?
Kingi Kamal jechuun hiin isaa maal jechuudha? Sheekaa roobee jechaan alaa hasbi mudaaf. Alaa hasbi mudaafitti sheekaa biyya roobee jechuudha. Biyyatu asii gatame alaa hasbi mudaafi. Kalaama Arabaa irratti beekamaadha. Sheekaa biyya roobee jechuudha. Kingi Kamal jechuun mootii Kamal jechuun mootii ufiin jedhanii sadarkaa kanarra ga'anii biyya kan bulchaa jiranii isiniin jedhe akkasuma. Ammaaf eessarra jiran biyya kan bulchaa jiran. biyya isin waamamtanii bulchaa jiran. Magaalaa roobee moo? La biyya. Hayyee Kamaaloo. Biyyi isin amma keessa jirtan kun maali? Foodaa nama isin irraa haasoftan kun maali? Ani biyya tokko mootiin laman bulchaan beekuan. Mootii tokkoma bulcha. Biyya tokko mootiin laman bulchaa ani hin dhageenye. Tokkuma bulchaa. Akkasii miti. Sheekaa roobeen badinaa karaan badinaa. Kingi Kamaal bulchiisa takaatika warra takaatika fayyadaman kaseera dhala fayyadaman kaseera fayyadaman addaan baasanii kaseera malee fayyadaman seera jala oolchuu kaseeraan fayyadaman immoo ga'ee isaan as keessatti hojjetan hojii isaanii daawaan haa ta'u deebi'aatii ammallee akkuma sanii wanta as keessatti Hayyee. Jamu hujure janna dhukubara. Wataadara isaanii itti rakkoon qabu wataadara isaanii akkanuma. Beekumsa guddaa ga'ee guddaa qaba waan ta'e. Kingi Kamal waan ammasiin jedhu Abu Yahya Kingi Kamal wara mootii TikTokiitiin aan jettanii mootiin TikTokiidha. TikTokii kana mootii ta'uudhaaf namni sila namarraa bakka bu'a ammoo qara TikTokiin mootii qabaa mootiin wayii bautaa gadhiisee immoo injifannoodhaan eegee ammoo maaliin qabatuu dandayan? Nama afaan kana beeku irratti jechuudha. Nama afaan kana beeku nama afaan eegisan immoo afaan isaa fayyadamu irratti jechuudha. Walii galle kino deebiin. Kingi Kamal yeroo ammaa kana mootii saba keenya saba Oromoo qulqulluuti deebiin nu deebi'ee jira. Warri hoogganee deemu TikTok irratti isaanii nutis kana ni deeggarraa ni hin kenninaa fi chaappaallee ni hin dhooyinaa fi waliigallee jirra. Kanaaf uummata keenya warroonni hordoftoonni hagammaan hordoftaa jirtan Kingi Kamal maqaan isaa akkuma taa'etti jira. Barcumaan isaallee akkuma jiru jira. Namoonni Kingi Kamal jeeyitan qeeqxan jala deemtanii barcumaa irraa buusuudhaaf deemtan labsii sheekaa roobee guyyaa halkan sa'a 4 fi wayii Itoophiyaa keessatti labsii haarawaa kanaaf akka nu dhageettan Kingi Kamal